Mootota an dura baajjifari biyya bunaa biyya firaa biyya michuu yaa jimma lafee kootu keessan isin biraan qaba dhimma wanti isiniif dhibee golfaa anaafis dhibee golfaa boo'a keessaniif boo'een kolfa keessaniif kolfa dhiigni keenya tokkuma iddan sinirraa qaba duuti keessan du'a koo cabni keessan naaf caba afaan buna dhugeenan isin eebbisuu fedha garaadhuma qulqulluudhaan mee takka amiin jedha bultiif jireenyi keessan haa urgaa'u akka shittoo warra maa keessan haasoftu moo'idhiin shaa ta'u cittoo bonaaf ganna lalisaa akka andoodee kormaa sammuun diina keessanii aanaan na wakka gommaa hiixattan gaarii malee amaaf rakkoon qabina waanuma fedhallee yoo dhabdan bunaaf nagaan dhabina daagujjaa nyaadheen bifa ba'uu dadhabee namni daagujjaa nyaatu akkamiin bifa ba'a waan guddaa yaadeen bira ga'uu dadhabe namni waan guddaa yaadu akkamiin bira ga'a jedha geeraraan illee yoo ibsatu quuqqaasa silaa addunyaa kanarra wanti awwan baay'eedha waan argatan muraasa garuu mee jara keenya gaafa nyaatee quufus ta'e gaafa bulus agabuu namni jireenya dhuunfaa isaatiif waanuma caalu hawwa waanuma caalu fedha wiin kun daangaan qabu ani kunoo irraa kaasee balbala wiikoon cufaa dhugaa rabbiif lafaatiif jedhaa mana tufaa jedhee kakatee ka'ee otuu daqiiqaan guutiin amma sawuutti fufa olee bulee wal dhalaa hawwiin namaaf hin guutu otuu mana argadhee jedha mana gaafa argatu ammas itti fufa dhiituutu maal taate yoo jedhanii edaa makiinaa tafee mana argachuun maal godharee sababa riira taaksiifoo manatti hin galuu dhabe dhangala'ee mayaa galaanni hawwiin ciisu makiinaat gaafa argatu namni dhiibutu isaan dhiisu maal taate yoo jedhanii makiinaan koo dulloomaadhaa hojjaan isaas ni xiqqaatee irraan olee yoon deemuu beenzila baay'ee nyaate gosa kana baluufaa dizaayinii jalqaba yeroo gabaabaa gidduutti dafee gedderuun qaba achis turtiima yeroo keessa dafeesaa ta'u suuta makiinatti geddere ammas taa'ee dhiituuta maal taate yoo jedhanii ani bari dhiyee bari'uun keessummaadhaan cinqamaa manni koommoo dhiphoodhaan taatu taakkuu 20 kanaafuu giraawundi pilaastuu ijaaruun koo dirqamaa achi giraawundi pilaastuu isaas ijaarratee isa miidhaginni isaa warqeellee gachisiisu guyyaa 2 yoo bule ammas dhiituutuu isaan dhiisu maal taate yoo jedhanii ani jiraachuu hin dandeenya boo rakkinni natti hammaatee haadha manaa mucaaqoo wajjin nuti nama 3dha makiinaan tokko taate walumaa galatti namni biyya lafaa kanarraa jireenya dhuunfaa isaatiif amman buufatus bu'a nagaa jedheen beeku dhiima xuuxaa du'a fira koo fooyyee jireenya dhuunfaaf maamma ta'uuf dhukkubsina maaliif allayyaa buuna wanta lafarraa argannee lafumaaf dhiibnee duuna kanaafuu otuu jirruu hojjennee lammiidhaaf taana ifa erga duunettoo maangoonu moofaadhumaan maramnee saanduqa taa'uu qofa qorannee qorachiifnee dhugaaf seenaa Oromoo bakkeetti baafna golaa beekumsa qabnu kanaan lammiin jijjiirru taanaan dhiigna abbootiin nu lola yoo ittiin lammiin fayyanne maal nu godha beekumsa barnoonni qaama keenyatti hodhina gaafa guyyaan keenya dhufu akkuma qullaa dhufne qullaadhuma sokkina furdinni beekumsa keenya awwaala keenyaan furdisu karabaataa suufii keenya iyyuu molollurraa godhanii abjadii nutti uwwisu warri kun sinii gallaan bu'aa dhuunfaa dhiistanii dhimma uummataaf jecha dafqalleen of jiistan umurii keessan guutuu gatii guddaa baastanii seenaa lagaan kuffise warri lafaa kaastani otuma jallisanii dhidhiibdanii sirreessaa otuma jallisanii dhidhiibdanii sirreessaa warri nurraa ittiftan humna bubbee qilleensaa qoreef qoraattii keessaan dhugaa faana dhooftanii urrii wallaalaaf sobaa warri nurraa ooftanii otuma sinittan maatuu hidhaa du'aaf dararruu warri nu shaakalsiiftan maalummaa daakuuf daaraa fagootti akka agarru warri duungoo nuuf taatan dukkana amaa keessaan silaa kumnee kan cabnu galatoomaa jechuu malee waan sin ilaannu hin qabnu hiyyeessa sammuu taanee siidaa kabajaaf jaalalaa sammuu keenyarraa qabdu isin hidhanuuf goonni gatii isin kaffaltaniin si yaadanna dhaloonni ammas jabaadhaa jajjabaadhaa ganamaa fi galgala erga booruun diimate
erga bakkalchi baate aduun ba'uun battala. Haqa biyyi kun qabdu duudhaaf safuu hawaasaa qoradhaa gasoo beekumsa keessaniin addunyaatti gayyaasaa. Waan hubattan nutti himaa, waan beektan nu barsiisaa, garamitti akka deemnu karaa nutti agarsiisaa. Barri bara xiiqii nuffitanii hin ciisinaa. Yoo kan sin dhaga'u dhabdan illee waan beektaniif qorattan dubbachuutti hin dhiisinaa. Qilleensaan sodaatinaa ilaaltanii haala namni seenaa hojjetee du'e ulfinni reeffa isaallee kan lubbuun jiru caala. Kanaafuu jara keenya egaa ani silaa arraa haasaadhuma qabadhee nagaadhuma waaqaallee sin gaafachuun dagadhee xinnaa guddaan keessanuu akkam jirtu jara na abbaan bara girii waaqa baga geessan bara. Maatiin akkamii ollaan keessa namni jabana kanaa waa'ee ollaa isaatillee quban qabu baduma. Kan manni wal bira jiru ollaa isaa bitaan mirgaa torban tokko keessatti gaafa dilbataa qofa buna dhuguuf wal arga. Sunumtuu daqiiqaa 10 yoo baay'atte 20 akka waan michiin dha'ee utuu dhufee gadi hin taa'iin ka'ee deemuuf cinqama. Waggaa 8 kan caalu ollaa tokko jiraate maqaadhuma waliillee kan hin yaadanne guute. Ana namicha isa walqee tureedhaan maali na irraanfatte jedhee faa wal dubbisa karaa irratti wal qabe ammuma kanaatti namni ollaa isaa bakka dhabe. Akka abbootiin jedhanitti ollaa jechuun kafana bulaniitti gabba'u nama jabana kanaaf garuu ollaa kafana miti amma iyyuu hin ga'u. Nama ollaa isaan beeku namni eebichaa ta'uu damma feesbuukii vaayiberiidha ollaan nama yeroo amma. Waan maxxanfame laaluuf galgalaa fi ganama kan onlaayinii irra labu taajjabumaaf gaafadhaa bilbila wasiila isaaf kan adaadaa isaan qabu. Kootu wal arginee waa'ee dhimma keenyaa haasofnaa yooti jette ay arra baay'ee biisiidha wal argina yeroo bira jedhee siin si geggeessee takka turte yoo laaltu onlaayinii irra jira. Manatti yoo deebine yoo manuma tokko keessa obboleessi inni tokko quba qaba obboleessa. Dabne wal qajeelchinee wal laallee wal gorsinaa. Dubbannes wal dhageenyee rakkoo waliif obsinaa. Humna keenya waliif qoonnee yaadammoo waliif irraa moo manuma tokko jaaruuf citaa wal saamaa jirra. Adarbu gaanni darbe sun mataa bishaanii ne waraabbannu isa booriif taaniif garuu dungoo seenaa dhaabbannu. Karoora meeqa baasee kaayyoo meeqas akeeku sabni jaalala hin qabne sabni tokkummaa hin qabne waan yaade godhee hin beeku. Dirree yeeyyiin guutetti wal facaasuun rakkoodha jarana yoo dhugaatti tamanne jaalalliyyuu qabsoodha. Karaa dheeraa jalqabne deemsi karaa dheeraa moo jaalala barbaachisa. Miiltoon jaalala hin qabne gammoojjii onaa irratti bineensa wal nyaachisa. Tulluu guddaa buqqifna gaafa tokkummaan kaanu wal qoonnee waloonnee garuu laga ca'uunoo maali mandara keessaan baanu. Kana liqimsuu qabna utumanni nu diduu. Quba wal qabuu malee quba walitti qabuun rakkoo furmaatan fidu. Karuma nuuf mijateerra gargar facaanee miti akka ilmoolee bofa Oromiyaa guddifnee Itoophiyaafuu kan taanu yoo tokko taane qofa. Gateetti obbolummaadhaan baannee laga gamatti walaaceessisnu tiru. Takaallee wal kuffisuudhaan bu'aan argamu hin jiru. Gateetti obbolummaadhaan baannee laga gamatti walaaceessisnu tiru. Takaallee wal kuffisuudhaan bu'aan argamu hin jiru. Yoo tokko utubaa dhaabe kabaaf dagalee taanee ijaarrannu mana kan gatiin itti bahe Oromummaan akkana galatooma.